아니, 씨, 반지라. Yoya, Ashama Kamjur 2, Kabulum 2004 Kopi, Oramia 24. Negev Jalali, Tokuman, Bakajatanundati, Hundakisani Fiatu Jicha, Guyara, Barifama, Barisan, Ibsa Baisa, Head Dunuversitu, Afano Romotinu Fike, Tora, Facebook Isaratinu Matanse, Sinif Kabatin Diatera, Hagatumro Kopi Kanati, Like if you share Kuchun, Akan Male, Namoni Chanadi Kenya Faratatan, Subscribe Kuchun, Nawadina Katatan, Sinafira, Kalachuman. Gara barreffa makanat. Daldala magala New York tre. Daldali sakufe kasara gudan tapa ala kantei. Muka abatu dabera. Ipinasas jechon nifsun dandani. Gababu matti jiru fijrenya dalana marra. Abdi kutatera. Guya toko harka isada manin matasa jabisi kabati. Parki magala sana kisat targamu kisati. Kofasa tae jara. Olbuse gadibuse yada. Komas furman niti mulatu. Hala kana kisoto jiru jarsa varida toko argi. Jarsi kunis gara sadu fajru. Itti diatanis. Mal tote ya muchaku. Mal tu akkana si gaddisi se. Jidani sagafatu. Yotikate nama tippina saati matu arka Chusaf, tikotas kapai. Dipini namaf kodame, dachan rata. Gamachun namaf kodame mo, dachan bai ata. Jetamamitire, hafurat era, erkaba fati voda, tokola majedi, gaga amagutta samudati, senin safe, sena soundumas, jarsakanatimati. Jiota, janki seti, kisaran, hammangudate, akasamudati fi, gati nama, hammuntu akasarajru, fuladuratile, kufati akami, akaisei katu. Igrenisa akadukkanai jarsa kanatti mata jarsi kunis nama guddaadhaati qalbiin dhaggeeffatu erga dhaggeeffatanii boodas jarsi bareedaan kun jabaadhu yaa ilma koo ani siif jira jedhanii isatti dubbatu giphii kootii isaanii keessas cheekii tokko gadi baasanii daldalaa kanatti yeroo hiixatan wanta irratti barreeffame argee amanuun baay'ee isatti ulfaate akkamitti isaa amanu qarshii doolaara 1500 cheekii sanarra jira mallattoon gara gadiitti mallattaa immoo dureessa beekamoo magaala sanaa John D. Rockefellertu itti kan mallatteessedha garagalchee ilaallaanis amanuun dandeenye jaarsi kun sagalitti baase ammas maal goota seete maallaqa guddaa ani siif erjoome kanaan daldala kee bayyaan nachiifattee yoo jabaatte waggaa har'aa Saati makanatti cheki dolara kumadi bashan kabatte dufta atis namarakkate kan birof akkar jontun barbada jedega kanaol sittin dubbattu gafu mabellama bakka kanatti walagarra jedani erketti dubbatani boda erga demsa kajelani dubatti galagalani yo milka ubates ittin dibbatin taes ta ubates imbadin Akkuma beellamaatti walaa agarru mudannoo kee hundammoo natti himta dabalanii ittiin jedhani daldalichis wanta jedhu dhabee gammachuu irraan kan ka'e onneen isaa dhaannaan ishee dabaltee karaa afaanii waan baatu fakkaatte Rockefeller miti waaqa uumaa waliin fuulaan kan wal arge fakkaatee itti dhaga'ame abdiin isaa jalaa du'ees lubbuutti horate maal abbaa ishee abdiin kuta jedhees ofitti dubbata amma doolaara 1500 kanaan gatii isa jiru hunda kaffalachuun danda'a jedhee yaadee sototti hin fixiin yaanni gara baraa tokko amma sammuu isaatti ni dhufa anumti ofii koo dadhabee hojjedheen kasaaraan keessa jiru kana ofirraa kan falee xumuruun qaba kanaaf hanga waggaa har'aatti sheekii kana otoon calleeffateen hin tursa waggaa har'aas sheekii makana qabadheen jaarsa kanaaf hin kenna haalatti milkaa'es tokko lamaan itti ni madha jechuun itti yaadee murteeffatee abdii otoon kutiin onnatee gara fuulduraatti hojjechuu akka qabu erga amanii booda sheekii sana harkatti qabatee gara manaatti ni deebi'a yoo rakkinni itti cime malee sheekii sana akka hin calleessine waadaa ofiifis ni seene haala nama ajaa'ibuunis hojii isaatti milkaa'ee walakkaa waggaa tokko
kotongein gati sarajiru hunduma kanfaleni tumura nibayyan natasi gafa waggato kus dachate daldalli saala nigudate guyan bellama jarsa kanawlin gawus marseni gaha jarsa wolin tv walalku bayyari fatira saatin bellama kun akkuma geinis fula gammachuni fein cheki jarsa gabade bakka jedametti kajele daqiqawan murasa akkuma yegenis jarsi fula ifadan achiyas ufajirani tokko arge bayyes kammade gammachudan simachuf sekindi womuras nero isafan dubartin nersi tokko dudduban dufte harka jarsa kana gabatte maluma nafoya jette dubbatte nersettinis ittifufunis akka daldalan kun dagawutti jarsi kun hinuma naguban guyya guyyatti kudawal ansa dibe sammutti yalaman ra badani bakka kana dufu astufun sani somamiti ani Rockefeller soresa biya kanati jechun cheki soba namaf kenna olu namota heddutis kennaniru nama tikko wangadde fakkatu yero argan dubbisani cheki soba Rockefellerin mallattaye fakkatu tikennu nama meqa kiyotti galchani sete jed email mako sinis si argatani olani waqatu si olchi jette akumar kasani abdetti jarsafute dubatti revisti dalalan kunis battala nasudan hollate dafqi sirajte ani sifanjira kanittin jede jarsa ikkufsata sammuti maljichun barbadi sitani me wananani jechu barbadi guliyada ke satti barresa sina ajaiba kanarao malfarattani yada kissan commenti jalatti koda jicha barrefama barresa ibsabaisan nuf kode kan mafakkatti akkasinara barattan uma shakkito kullin qabo qopi garabratin hangolettre binutti bakkejertan maran turti gari sinawa